jalqaba gizee manaa ba'u maallaqani kafaltas naan hin jenne waamuma nagahumaan deeme suudii dhaqee dalaga dhuunse. Qaama kanarra uleedhaan as duuba kanasidhaan mataa kanasidhaan uleen kanasituma muddii kana sis ni dhiitan miila sufarulfatani. Namatti ni taphatani. Nama taphachuunis ni jirti. Dallallee kanuma ijoollee taa'urri maallaqa haa ofii didees keessaa fuudhee deemanii bakka biraa geesse si taphata. Isaanis hin deemtu jaanii akka hin deebiifi hin keenyu jaanii boodarra isaan uleen la jabeessinaan qarshii 20 hafata. Naas mani yeroo duraatiif buusi jaanii dawwali jaanii warra keenyarra dawwale hin qabnu jaanii waan seeqanne nu hin qabnu jaanii sanbata natu mani alaas dallaalli jupeeroo qabiraa seeqanna fuudhanii taa'uuraaniiti. Jalqaba gizee manaa ba'u maallaqani kafaltas naan hin jenne waamuma nagahumaan deeme suudii dhaqee dalaga dhuunse. Sanuun ni jirti jee itti yaadne gizee manaa ba'u.